Killing at least 3 and injuring more than 60. Waldhabdeen Israa'elii fi Iraan gidduutti uumame ammas bifa jijjiirrataa babal'achaa itti fufeetti jira. Haleellaa Israa'elii fi Iraan kan guyyaa har'aa guyyaa shanaffaa isaa qabateen biyyootiin lamaan misaayilaa walitti dhukaasuu ammas akkuma itti fufanitti jiru. Israa'el duula guddaa haleellaa xiyyaara waraanaa fi diroonii guutuu Iraan irratti jalqabdee iddoowwan nukilaaraa fi waraanaa akkasumas dhaabbilee oomishaa misaayilaa lafa jalatti argaman iddoowwan raadarii adda addaa adda baasuu fi misaayilaa lafa jalaa gara qilleensaatti furgiggifaman hedduu balleessuus himteeti jirti. Gabaasaaleen akka agarsiisaa jiranitti waraana kanaan manneen jireenyaa namoota dhuunfaa dabalatee iddoowwan kuufamaa nukilaaraa adda addaa xiyyeeffannoo Israa'el ta'uudhaan haleelamuu irratti argamu. Ministeerri Fayyaa Iraan hamma oduun kun qindaa'utti akka ibsetti namootiin 224 lubbuu isaanii dhabanitti jiru. Kanneen 1200 ol ammoo madaa'uusaa himanitti jiru. Irra caalaan isaanii ammoo lammiilee nagaa akka ta'edha ministeerri fayyaa biyyattii kan beeksise. Humnootiin Israa'el ajajoota waraanaa olaanoo fi saayintistoota atoomik boombii Iraanii hedduu ajjeesuun isaanis gabaafamuu irratti argama. Iraan duula ofirraa qolannoo taasisaa jirtu kanaan ammoo magaalota Israa'el hedduu rukutteeti jirti. Kanaan haaluma kanaan ammoo yoo xiqqaate namootiin 24 akka ajjeeftee fi namoota 592 ta'an ammoo madaa'uu isaanii maddeen addeessuu irratti argamu. Kanumaan dabalachuudhaan Iraan kuusaa boba'aa guddaa magaalaa Hiif keessatti argamu akka rukuttee fi xiyyaarota Israa'el hedduus to'annoo ishee jala akka oolchiteedha maddeen kan addeessan. Chaayinaa, Tarkiyyee fi hooggantootiin G7 dabalatee hawaasni addunyaa hatantamaan waraana balaafamaa kanaa akka hir'isan gaafachuu irratti argamu. Garuu ammoo biyyootiin lamaan gurra isaaniitiin dhaga'uu diduudhaan haleellaa kanaa akkuma itti fufanitti jiru. Gama biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp akeekkachiisa cimaa laachuudhaan jiraatotni magaalaa guddoo Iraan Teheraan keessaa akka ba'an gaafatanitti jiru. Waldhabdeen kun ammoo akka hammaatuudha dubbii isaanii kana irraa ka'uudhaan maddi oduu Times of Indiaan kan gabaase. Chaayinaan lammiileen ishee yeroo gabaabaa keessatti Iraan keessaa akka ba'an dhaamteerti. Erga hammeenyi waraanaa Israa'elii fi Iraan gidduutti jalqabee kaasee lammiileen biyyoota 17,600 ol ta'an karaa Azerbaajaatiin Iraan keessaa akka baafamanidha maddi oduu AFP'n kan gabaase. Haleellaa saayibariin guyyaa har'aa kan ammoo baankii mootummaa Iraan akka rukuteedha AFP'n itti dabaluudhaan miidiyaalee biyya keessaa wabeeffadheera jechuun kan hime. Haleellaa saayibariin kibxata guyyaadhaa raawwate kun dhaabbata faayinaansii guddaa mootummaa Iraan kan ta'e baankiin Saap keessatti hojiin akka adda citu taasisee jira. Dhaabbanni oduu Faransi kun akka jedhutti haleellaan kun bu'uuraalee misoomaa dijitaalaa baankichaa irratti dhiibbaa kan uuman yogguu ta'u tajaajilli onlaayinii adda cituudhaaf sababa ta'eeti jira. Qondaalotni dhimmicha sa'aatii muraasa keessatti furmaata akka argatu taasisuu isaanis gabaafameeti jira. Dhaabbata basaasaa guddicha yeroo ammaa kana Iraaniinis guddii taasisaa jiru Mosaad haleellamuunis gabaafameera. Miidiyaan mootummaa Iraan Taasimiin suuraalee waajjira basaasaa muummee Israa'el Mosaad haleelluu agarsiisuu maxxanseeti jira. Taasiniin loltootiin Revolutionary Guard Corps eeruudhaan waajjira Mosaad misaayiloota Iraaniitiin haleellamuu gabaaseera. Loltootiin humna qilleensaa ERG Aerospace Force Israa'el sirna ittisaa ammayyaa fi jabaa qabaachullee opereeshiniidhaan dhiibbaa qaqqabsiisuun waajjira basaasaa biyyattii haleelleeras jedha. Israa'el haleellaa Mosaad irratti raawwatame jedhame kanaaf hanga ammaatti deebiin kennine yookiin ammoo dhorkaa mootummaa jira taanaan miidiyaaleen Israa'el keessa jiran iddoowwan irratti xiyyeeffaman kana akka hin gabaafne miidiyaaleen hedduun irra deddeebiin gabaasaa turuun isaanii ni yaadatama. Israa'el waan ishee keessatti raawwatamu hedduu isaa dhoksaa taasistee akka itti fuftuudha miidiyaaleen kan gabaasan. Gama biraatiin ammoo humni waraanaa Israa'el ajajaa olaanaa waraanaa Iraan kan ta'e yeroo waraana kana keessatti kan muudame ajjeesuu ishee ganamarraa ibsiteerti. Ali Shamdam ajajaa gameessa waraanaa Iraan yoo ta'u erga haleellaan Israa'el eegaltee ajajaa waraanaa Iraan ta'uudhaan tajaajilaa turanitti jiru. Qondaalli waraanaa Iraan kun hoogganaa isa duraanii kan gaafa jimaataa lubbuu isaanii ajjeefame bakka bu'uudhaan hoogganaa waraanaa ta'uudhaan guyyoota muraasa keessatti nama muudamanii fi guyyoota muraasa keessatti nama ajjeefamanidha. Gabaasa kana qindeeffachuudhaaf BBC, Reuters, Times of India wabeeffanneerra.